danda'u mana laxxafuudhaan niitii takka walii gala. Gaafa kana walii dubbatanii ግን እንዴት ነው የምትሰራ ምናምን jettee gaafatti ishii. Gaafa gaafattu ኧረ mother ኧረ mother ችግር የለም አንዴ ቆፍርሻለሁ፣ አንዴ በጠብጥሻለሁ፣ ሁለቴ ገለብጥሻለሁ፣ ሶስቴ ለጥፍሻለሁ jedhee jedhama. Yeroo biraas ni eeggadha. Amma immoo waa tokkoon isinitti himuu barbaada. Yeroo hedduu kan namoonni afaan Amaariffaa hin beekne kun warroonni afaan Oromoo dubbatan kun bara afaan Oromoo afaan Amaariffaa dubbachuun uummata keenyatti waan jabaa itti fakkaachaa ture san keessa yeroo tokko gurbaa wayii shufeera baajaajidha. Maaltu mudate seetan? Baajaajii isaa jalaa gommaan ishee hin ciiste. Gaafa ciistu Amaariffa kana hin danda'u. Gaafa kana hiriyaa isaa gaafata. Hiriyaan isaa immoo nama Jamaal jedhamudha. Jamaaliyyee jedheen. ምነው አባቴ jedhaani. ኧረ በእናትህ የኔ ጎማ ተኛ። ስለዚህ በእናትህ ያንተም ተነፋና የኔም አስነፋ jedhee jedhama gaa. Dirqii itti ta'e ta'anii afaan wanti dubbachuu kana isiniifan dabala waa'uma afaanii kanaan wal qabatee yeroo tokko namicha wayii jira harree jalaa dhukkubsatteeti garaa kana ciniina natti fakkaate harree mana yaalaa geessa. Gaafa harree mana yaalaa geessu harree kana hin albaasa jala. Gaafa kana dooktor jedheen ምነው ምንድን ነው አባቴ jedhee gaafa inni gaafatu አሩ ቀጭን ነው jedhaan. Gaafa kana namichi እና ምን ሆነ በቂጡ ያስፈሮጭጫል jedhee. Dabaluufi tole ammas immoo waa'uma kanaan wal qabata. Mucaa wayiiti jira inni immoo mana laxxafuudhaaf yookiin Gaddal. Tole bara baga bara haaraadhaan isin ga'e bara 2014 bara milkii kuufaa badhaadhinaa gammachuu isiniif haa ta'u kan isiniin jedhu waan ofii yuutuubidha. Egaa waan ofii yuutuubii yeroo ammaa kanarratti sirboota garaagaraa akkasumas immoo koomeedii fi kanneen kana fakkaatan egaa isin biraan ga'uu irratti argama. Isin immoo subscribe hin godhina yoo isin hin jenne hin gootaniiti hin godhina isin hin jenna hin godhina isin hin jenna. Egaa gammachuu qabu isin ibsa. Gara biraatiin immoo kaameraamaanii Cimdeessaa Ayyalaa yeroo ammaa kanatti sirboota ammayyaa aadaa fi kanneen kana fakkaatan gatii madaalawaa isin madaalu haala keessan laalee akkaataa keessan laalee akkaataa isin barbaaddaniif karaa isin barbaaddan waan ofii istiidiyoon yeroo ammaa kana egaa artistoota hedduu qaree baasuu irratti argama. Sirboota bebbeekamoo namoota hedduudha hojjeteetiin jira. Takka lama jedhee lakkaa'ee fixuu hin danda'u kaa sirboota kumaatama kan inni dalague. Gara biraatiinis immoo adiyoowwan garaagaraa hojjechuu irratti argama. Yeroo kana kaa birraa kanaan wal qabatee gatii gadi isinii buusee hojjechuu irratti argama. Yoo xinnaate adiyoo tokko haga 6,000 7,000 isinii hojjechuu irratti argama. Viidiyoo haga 11,000 isinii hojjeta gatii gadi isinii buuseeti kaameraa qulqullina qabuu fi istaandaardii isaa eeggateeni. Egaa hundi keessaniyyuu gara istiidiyoo waan ofii koottee isiniin jenna. Gara biraatiinis immoo waan ofii yuutuubii subscribe share like nu godhuudhaan nu jajjabeessaa nu faana dhaabbadhaa isiniin jenna. Wantoota isin barbaaddan yeroo isin barbaaddanitti isin biraan ga'uu irratti argama. Barbaaddan koomeedii kofluu dandeechanii yoo barbaaddanis bo'uu dandeechanii barbaaddan immoo sirboota garaagaraa sirboota aadaa ammayyaa fi kanneen kana fakkaatan keessattuu sirboota birraadhaan wal qabatan yeroo ammaa kana egaa gadhiisuu irratti argama. Hundi keessaniyyuu egaa ilmaan Oromoo walaa jajjabeessinuu wal faana haa dhaabbannu walaa guddisnu isiniin jenna. Egaa yeroo ammaa kana sirboonni afaan Oromoo sadarkaa kamiirra akka jiran quba qabdu miti sadarkaa Itoophiyaa miti sadarkaa Afrikaa irratti argamu. Egaa kanaaf isin artistoonni keenya lafaa dhufuun kunniin istiidiyoo filachuu qabdanii kaameramaanii filachuu qabdanii hojiin isin hojjettan hojii qulqullina qabu ta'uu qaba hojii istaandaardii isaa eeggate ta'uu qaba. Kanaaf egaa waan ofii yoo dhuftan immoo kun hundi guuttateetiin jira anaa dhufuu gara kiyya koottaa isiniin jedha akka isin barbaaddanitti isin mirqaansee isin gallakkisa hojiin inni hojjechuu irratti argamu. Egaa yeroo biraa immoo sagantaa biraatiin walitti deebina. Ayyaanni kan milkii kan quufaa isin haa ta'u isiniin jenna. Barri bara nagaa baay'ee hedduun isin jaaladha hedduun isin kabaja.